jugalaa fi waraanni bilisummaa oromoo zoonii kibba bahaa wal ta'uudhaan lola taasise irratti booji'amas ni qabna. Booji'amaa kana gaafiif deebii isa wajjin goonu nu dhaggeeffadha. Jalqaba irratti maqaa kan kee guutuu nuuf. Maqaan koo Guddataa Jaldeessaa jedhama. Guddataa Jaldeessaa. Gaheen hojii keetii maal? Humna addaati. Humna addaati. Eessatti leenjii? Bulbulaa. Bulbulaa. Eega leenjii eessatti ramadha? Zuwaayii Duudaa. Zuwaayii Duudaa. Zuwaayii Duudaa magaalaa kam? Magaalaa Ongolchoo. Abuuraadha. Abuuraadha. Tuttiin abuuraa turte hagam ture? Guyyaa 24. Bobbaa yoon bobbaadha. Kaleessandu. Gara lolatti gara dirree lolatti waraana bilisummaa oromoo faana yoon bobbaadha. Kaleessa. Kaleessa. Mee haala lolaa gabaabsiin of ibsinu? Haala lolaa gabaabsiin eenyu lolli nurratti baname. Dhugaasi nurratti baname. Dhugaasa kana. Rifadheen baqadhe boolla keessan galee boolla keessatti adda bilisummaa Oromoo itti achi keessatti na jabdee fudhatte gara kaambiitiitti hin dandeenye. Achi keessa si dhuunfatanii fudhatan jechuudha. Ajajaan waraana keessanii eenyu fa'aa yeroo sun isiniin bobba'e? Kumeedha. Kumeedha. Gaheen hojii isaa maal? Gantaamariidha. Gantaamariidha. Bobbaa namaa kamiin bobbaadha? 36. Meeshaa gurguddaa kam qabda? Meeshaa gurguddaa M41. Harki duwwaan jira? Harki duwwaan meeshaa gandaa bookaatti jira. Namaa kam? Nama lama. Maqaa isaanii? Maqaa isaanii hin beeku. Maqaa isaanii hin beeku? Hayyee. Namni uummataa kan isiniin deemu kan biraan jira? Hin jiru isaan lamaan. Qabamtee waraana bilisummaa Oromoo harka geettee qabaan siif godhame jira? Qabannaa godhame qabannaa qabanii hajjatanii illee jiru. Hanga qabameef bifaan galatummaa isiniin jedha. Hanga kaleessa qabamee na gorsuuf jiranii Oromoo irratti hin jiru jechaa nama gorsaa jira. Gaafi wanni na qabame. Wanni si dhaananii yookaan yeroo sun si ajjeetti asitti deeman hin jira? Hin jiru. Qabamtee naan qabaan si godhamee jira. Qabannaa godhame. Amma warra sirraa hafee fi gabaabumatti gabaabsitee waan ati ibsituuf maaltu jira? Gabaabumatti warra hafeetti waan ibsu Oromoo irratti Oromoon waraanu. Kanaafuu warra achitti hafa'anii yookiin gara adda bilisummaa kana wajjin hojii hodhisanii akka gara biyyaan deebi'anii jedhaan hariyoodhaatti dhaga'e. Hayyee. Fedhiin hojii keetii amma maal ture? Maal feeta? Maal yaada? Amma silaa? Yoo maal si tolchan barbaada? Fedhiin koo kanaan dura hojii kanatti galuu isaan jirtiidhaa hojii kanatti nagattane mana hidhaatti gara leenjii kanaan hubachane mana hidhaa ture achi gara leenjii kanaan hubilane nan gadaa yeroo maatiidhaan daawwadhannaan maatiin qarshii siifaa erginaa osoo jedhanu yeroo guyyaa har'aa siifaa erginaa guyyaa jimaata naan jedhane jimaata kana silaanii dhugaa qarshiin sun haadha naa galee kan silaan sanbata gara biyyaa akka galuu silaa karoora qaba. Warrooti yeroo kaampiin jirtan isin bira galan hin jira? Hin jira. Namaa kam ta'u fati beektu? Kan hin beeku tokko mucaa Wallaggaati. Tokko mucaa Booranaati ammoo kan galu. Nama lama ni bira galu. Hayyee dhalooti keessa? Ya Gujii Lixaati. Gujii Lixaa. Gujii Lixaa anaa kam? Bulee horaa. Gant? Gantii Murii Turkumaati. Durii achi keessa gahee hojii ka qabdu hin jira? Hin jiru qonnaan bulaadha. Sababa maali kaati irra qabamtee hidhamte? Sababa du'a caaluu yeroo sanii hiriira wayii baanee hiriira kana irratti qabanii na hidhane mana hidhaa ture achumaan baay'ee keessatti hidhamee baay'ee amma baay'ee ture mana hidhaa ture deebisanii achi mana hidhaa ture yoona gara leenjii kana. Nama meeqan hidhamtee nama meeqan gara dirree hidhannoo warratti dabalamte?
gara akka godina ujiitti nama 83 gara mana leenjii nu galchane nama 83 gara godina raadine kale mana bulla gal nam 83 guji litarra ki humna ni singura mo fedi ke humna kami tumna sifuda mana idati alkani makini za 83 adina nu nakanna ni okay mana ida kam kesto ana ida ule ora ule ora wajira polisa sai gala to mi fat